Wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin. Ayata kana qara. Akka waan ayaanni kun mallattoo yoo shi'aara nama waa himuu nama waa barsiisuuti. Mallattoo isaati. Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyi isaa Muhammad ajaje akkana jee sallallahu alaihi wasallam. Yaadachiisi hin hifatin. Jabaadhu. Yaadachiifni nama Rabbitti amane ni fayyada jedhe. Yaadachiifni khasaaraa hin qabu. Nama iimaana qabuuf milkiidha. Nama iimaana isaa hanqateef ammoo bu'aa buusuu dhabuun ni mala. Aayaanni wayta buutu hunda zaadatuhum rijsan ilaa rijsihim. Warra Qur'aanni akkana yaamee jira. Aayaanni bu'u hundi wasakha yoo xurii isaanirraani xurii itti dabala jedhe. Sila aayaanni nama dhiquutu ture, nama wayyeessuu ture, nama toobachiisuu ture, nama sirri isaan jallina itti dabalaa tuuta akkanaa ture yeroo quraanni buusan jechuudha. Har'aami yeruma quraanni samirraa nabi Muhammad irra buusan sallallahu alaihi wasallam tuutti kanaa turte ta lakkuma quraanni bu'uun fagaattu, lakkuma quraanni bu'uun hammaattu, lakkuma quraanni bu'uun jallatu tuuta akkasii ture. Naafi isinillee rabbiin tuuta san jala hin taasisin, tuuta san jalaa rabbi nu haa baasu. Yaadachiisni nama rabbitti amane fayyada. Wadhakkir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Fadhakkir innamaa anta mudhakkiru lasta calayhim bimusaytiri. Dhakkir fa inna dhikraa tanfa'u almu'miniin. Yaadachiisni nama amaneef dawaadha. Xiqqaa fi guddaafis dawaadha. Sheekha fi darasaafis dawaadha. Imaama fi daa'iifis dawaadha. Muftii fi qaadiifis dawaadha. Miskiina. Yeroo garii namni tuutti takka tawaa himtu takka tawaa dhaggeeffatu seya. Akkasiin. Wannin an haasa'u kun isin dura yoo anan fayyadin rakkoodha jechuu beeku. Durri nama gorsa fayyadatuu qabu qaadii, imaama, muftii, daa'ii dura namni fayyadatuu qabu isaani. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum an in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wamaa tawfiiqii illaa billah. Waan inni irraa isin dhoorku kana jiraachuun barbaaduu jeen. Waan irraa isin dhoorku kanarraa dura nama dhoorkamuu ta'uu qabaa jechuu isaati. Galee amma? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum anhu. Waan irraa isin dhoorku sanirraa faallaa keessan ta'ee waan san hojjetuun barbaadu. Wama ufii irraa dhoorkamurraan isin dhoorka. In uriidu illa al-islaaha mastata'atu. Ifaajeen tiyya tolina yaadeeti. Tolinan barbaada. Tolina hawaasaa barbaada. Tolina, tolina kanaatu na ifaajessa. Ifaajeen tiyya tana. Wanni inni ifaajuuf wanni biroo takka illee nuun jirtu. In uriidu illa al-islaah mastata'atu. Hagan danda'etti. Humnaa ol wanni godhuu danda'u hin jiru. Haga Rabbi na dandeessisetti tolina yaadeeti. Ummata kanaa tolina yaadeeti. Iimaana yaadeeti. Tawhiida yaadeeti. Qajeelloo yaadeeti. Wamaa tawfiiqii illaa billaah. Hanga fedhanillee ifaaju. Ka nama qunnamsiisu, ka tawfiiqa namaa kennu Allaaha jedhe. Ka dubbatuu fi ka dhaggeeffatullee. Tawfiiqa ka kennu eenyu? Eenyutu namticha haasa'u akka haasawni isaa firii godhatu taasisa? Akka haasawni isaa bu'aa qabaatu eenyutu taasisa? Allah. Eenyutu dhaggeeffataa akka bu'aa buufatu taasisa? Allah. Wamaa tawfiiqii illaa billaah. Gizee hunda akkana ummanni muslimaa namni Rabbitti amane. Rabbi isarra irkata. Wama hojjetu hundaa'u Rabbi isarra kaayata. Rabbi isarratti irkata. Kanaaf Gadaa kiyyaa fi keetii miti, gaduma fedhe keessattuu gadaa ummanni jajjabaan dur dabre, gadaa dhiiraa, gadaa iimaanaa, gadaa san keessatti illee yaadachiifni bakka guddaa qaba. Ummanni islaamaa lakka nama isa yaadachiisu dadhabuuni ummanni islaamaa kufaa deema, fashalaa deema. Lakka yaadachiisa dadhabatuun gurri isaa katabinaa siima akka gaarii katabadhu kasi jalan dabarre. Lakkuma wani dhaggeeffatan namatti ulfaatu, lakkuma wani dhageessan qalbitti si ulfaataa dhuftuun ati dhukkubni si qabee beeku. Yeroo sanirraa dhukkubsattee jirta. Yoo uf yaalte yaaluu qabda. Yoonkaan ammoo rakkisaa ta'a. Gadaa Nabi Muhammad irraa kaasee sallallahu alaihi wasallam kanaatu qabatamaan nu bira gahe. Al-amru bil ma'ruufi wan nahyu anil munkar bu'uura amantiiti. Waajibun min waajibaati diin. Waajiba dirqama amantiidhaati. Hamturraa wal dhoorganii toltutti wal ajajuun namuu sadarkaa ofii qabu, sadarkaa ofii jirutti dirqama Rabbiin boru tokko tokko gabricha kanarraa gaafatu ta'u. Sheekha qofaami, imaama fi daa'ii qofaami, darasaa qofaami, cufti namaatu kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, namni hundi ni gaafatama. Waan tajaajilurraa gaafatama, waan tiksurraa gaafatama. Kullukum yeroo garii namni imaama fi nama daawaa godhuu fi nama ijoollee qaraayisuu fi yoo darasaa fi warri waan waa dubbatu yoo dirqamni ummatallee irra jiru isaan kana jechuutti beeku. Yoo komatellee isaanuma kana komata. Waa takka nama hin barsiisan. Waa takka hunoo gandi keenya kun amma salaatul jum'aa nuu dhabame. Namni waa namatti himu hin jiru. Hamti gizee waa kana xarafatti mayne kanumaa beeku. Ani imaamallee miti, waan feetan hamataa ooltanillee nattillee hin qabattu. Miskiina lafa sii gala. Imaamaa fi kana sareen nyaatte, Rabbi isa haa gargaaru. Dirqamni eenyutu imaama qofarra jira sin jee? Eenyu akkas jedhe? Ee, dhugaa dirqamni imaamaa guddaadha. Laakiin naafi ati dirqama hin qabnu eenyu nuun jee? Imaamni ganda kana salaachisu kanarraa yoo xiqqaate hanguma humniti imaama magaalaa tana jiru humniti isaa guddootiin itti gaafatamni isaa guddaadha. Hanguma humniti isaa masgiida isatti gabaabbatuuni itti gaafatamni isaa masgiida isatti gala. Akkasii beek. Imaamni hundi wal qixaabe. Imaamni gariin ka adaamaan tun dhabeessuu jira. Sun immoo adaamaa guutuurraa gaafatama. Akkasii kataban. Wanni jalaa baatu hin jiru. Imaamni dhagaymiinsi isaa hanga masgiida isaa masgiiduma sarraa gaafata. لأنه لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. humna imaamticha kanaati ol Rabbiin hin gaafatu. Laakiin ganda kana keessatti yoo dadhabina fide, ganda kana keessatti waan isarraa eegamu yoo godhuu baate, imaamni gaafata. Wal gargaarra malee hundi keenya itti gaafatamaa qabna. Namuu akka humna isatti gahee isaa yoo hin bahanne furmaanni hin ta'u. Gahee teenya bahuu qabna, tokko tokkoon namaa akka maatiitti gahee teenya bahuu qabna. Akka jaarsaa jaartitti gahee teenya qabu bahuu qabna. Ilmaan keenya irratti jaarsaa jaartiin wal tahanii ilmu irratti yoo hojjetan jarri sun miseensa jabaa ummata islaamaa keessa jiru ka Rabbi biratti guyyaa qiyaamaa badhaasa kajeelu ta'a jarri kun. Miseensaa bar, nuti hundi miseensa laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah. Miseensa kana bar. Hanguma miseensi kun cimaa laa ilaaha illallah tun cimti. Hanguma miseensi kun laafaa laa ilaaha laafaa deema. Hundi keenya miseensa. Miseensi laafan eessa jira? Walii ol jiraatuun ni mala darajaan. Hundi namaa kun udwi. Miseensa Islaamaati. Gahee qabda. Tolinni kee as keessaa gahee qaba. Fashalli keetilleen as keessaa gahee qaba. Tolina magaalaa tanarraa, tolina ganda keenyaa kanarraa anilleen harka qaba, atilleen harka qaba. Mana tokko keessa yoo jaarsaa jaartii takka Rabbi tolche, jaarsaa jaartiin tokko ifaajanii jiruu isaanii bareechanii, jiruu isaanii diinii wajji wali hidhanii, jiruu isaanii masgiida wajji wali hidhanii, jiruu isaanii khayrii wajji wali hidhanii, mataa fiitiif sirraawan ilmaan isaan horan karaa isaanii dhufa insha Allah. Ilmaan irratti dalagan maal arganne amma mana tokko bareedaa arganne jechuudha. Akkasii beeku. Hoga ganda lakkoofnu akkasii beeku. Afooshaa, oollaa, iddirii yoo akka bayitan taate miskiina masii gala iddirii miseensa hin qabdu maal jedhan miseensa hin qabdu Akka gaariitti ni qabdi. beektaa mi iddirii ati ani hedduu iddiriin beeku maquma kana dhagaya malee dhaladhee iddirii seenee beeku ilaa aduu irratti iddiriin tiyya islaama Muhammad Inshaallah. Inshaallah. masii galee guddifachaa islaamaati guddifachaa islaamaati. Galee miseensa hin qabdu iddirii? Qabdi. Miseensa qabdii jaa hunoo nu warri beeku. Miseensi kuni akkam fakkaata miseensi iddirii teenyaa? Seeruma iddirii haa guutu wanni nuti irraa feenu abbaan iddirii san hoogganu miseensi kiyya kun yoo waan seera nuti tumanne guute khalaas miseensa jabaadha jaamee lakkaa'ama. Tokko tokkoon tolina kiyya iddirii san tolcha. Tokko tokkoon fashala kiyya iddirii san fashalsisa. Tokko tokkoon namaa kun itti amanuu qaba. Diin afooshaa teenya keessa seenuu qaba. Afooshaan teenya maaltu nu dhoorge haraama? Afooshaan tun yoo afooshaa diin taate diinii fi diinagdeessi yoo walitti qabatte rakkoo qabaa? Maal rakkoo qaba? Kanarra yoo wal gorsine maal rakkoo qaba? Ilmaan keenya caayaa kana jala qabnee sila alhamdulillah markaza qur'aanaa haa ilmi oollaa keenya jira. Akkuma afooshatti wal mari'annee boo ijoollee tana haa jabeessinu ilmaan irratti haa xiyyeeffannu ilmaan boru nu dhaalu haa uumnu miseensa bareedaa haa tolchinu yoo jaan rakkoo qabaa iddiri rakkoon qabu. Yoo seera keessattuu tumatan maal rakkoo qaba iddiriin? Waan feete tumatta bara eenyu si dhoorga? Akkaataa naaf taha jette bareeffatuu dandeessa. Namni tokko toluun iddirii tolcha. Namni tokko toluun afooshaa tolcha. Namni tokko toluun ummata tolcha. Maatiin takka toluun miseensi tokko tole jechuudha. Dhuunfaa irratti xiyyeeffatuu jedhanii galmee nama dhuunfaadhaa jedhu. Ani akka galmeen tiyya bareedduu taatu maatii tiyya wajji galmee nama galmeen isaa saafiidha. Nama isaa fi rabbii isaa jidduun nagayaa nama isaa fi nama jidduun nagayaa gabroota rabbii fi si jidduun nagayaa sii fi Allaha jidduun nagayaa gabrichi akkanaa duniyaa gubbaa gabrichi kanaa oliin jiruu beeku. Namni bakki lamaan tun irraa tolte itti nafnee beeku. Namni isaa fi rabbii isaa jidduun tole isaa fi gabroota rabbii jidduun tolte itti nafne beeku. Itti nafne. Gabricha darajaa bareeda irra jiru yoo jedhan soban ta'u. Sii fi rabbii kee jidduu toluun duniyaa akiraa sii tolchiti. Jiruu jireenya sii tolchiti. Sii fi obboleeyyan kan kee jidduu toluun ammoo deemee kunis sii fi rabbii kee jidduu tolcha. Waquuluu linnaasi husnaa. Haala gaariidhaan. Wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin hasan. Nama wajji haala bareedan jiraadhaa jaaban nabi sallallahu alaihi wasallam wayita barsiisa. Haala bareedan nama wajji jiraadhuu jaa. Haalan hammaatin amalan hammaatin amalan hammaatin haalan hammaatin haala bareedan nama wajji jiraadhu kabajaan nama wajji jiraadhu ulfinaan nama wajji jiraadhu jaa akkana ajajamnee beeku miseensa gaarii ta'e jechuudha nama gaarii ta'e haasoytu waan gaarii haasawi qur'aanaa beeku waquuluu linnaasi husnaa walkalimatu xayyiba sadaqa haasofni bareedaan sawaba rabbi irraa argata jechoota babbareedaa jechoonni fokkataan ammoo rabbi hojii Haqa gabrootaa tiisuun wanni isarra bareedaa hin jiru. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Kanarra wayita dhaabbannu toltuutti wal ajajuun hamturraa wal dhoorkuun dirqama ummata tokkooti. Namni amma waan tokkorraa wal dhoorguun nu harkaa dhumte ni dulloomte. Namni birollee namumti silaa dur waa dubbata wayi himallee jedhan namni ni hifate ni dadhabate. Haalli jiru kun dhiibbaa namarratti godhata. Akkaataan nu mudate kun nuti inni hin beekne malee musiibaa laaftu keessa hin jirru beeku. Gadaa hamaadhaaf akka gadaa irra nuti jirru hin jiru. Gadaa qalbiin namaa itti hammaate yoo jedhan gadaa kana. Gadaan kun maal namarra fida? Dhiibbaa namarra fida. Nama qaraasisullee dhiibbaa irra fida. Ni hifata. Ni dadhaba. Dubbata. Wanni hundi achuma jirti. Boru namtichi kunis achuma jira. Inumaa kabiroo itti dabalamaa. Hoggaa waan kana waliin laale namni qalbii namaati dadhabaa deema namtichi waa dubbatu. Ni dadhaba. Tun immoo khasaaraa duniyaa fi aakhiraati. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam jiruun isaanii akkan ammaa majliisa akka nuti bifa ammaa kanatti jaami'aa tolchinee bakka itti baratan ta adda addaa tolchinee itti waa barannu qofaa miti. Jiruu fi jireenyi isaanii barsiisa ture. Bakkuma jiran hundatti. Mucaa xiqqaan tokko Amr ibn Abi Salama كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم daa'ima ture nabiin na guddisee jedhe sallallahu alaihi wasallam isaantu na guddisee ilma ummi salamaati ilma abbaa salamaati ilma ummi salamaati haadha tana wajji fuudhan akkuma ilmootti ilaalan hogga isaan nyaatan ashrafal khalqii wajji nyaata mucaan sun akkuma ilmoon abbaa ofii wajji nyaattu hoggaa gara maatii deebi'an abbaa tayanii argaman Rasuula Rabbii ta'uu wajji sallallahu alaihi wasallam hogga gama oollatti deebi'an oollaa ta'anii argaman hogga gama abbaa deebi'an abbaa ta'an hogga gama manaa dhufan ammoo jaarsa fi jaartii abbaa manaati. Mucaan xiqqaan kun wajjin nyaadha jedhe. Cufti nama ilmotti garaa jabaatee hadiisa kana haa dhaga'u. Cufti nama ilmoo jaartii wajji fuudhee qabu hadiisa kana haa dhaga'u. Miskiina masii galaa. Wajji nyaanna jedhe. Wakaanati yadii taxiishu fi saxfa harki kiyya qorirra olii gaffiiti jedhe. Ijoollee ni beeytanii bi oggu takka asii fuudha oggu takka achii fuudha oggu takka akkana fifiiga jedhe. Maal naan jedhan jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa gulaam mee hadiisa kana jedhu dhageeffadha hoggoo hedduu dhageessanii beek hoggoo hedduu dhageessan. Yaa gulaamu sammillaa wakul biyamiinika wakul mimmaa yaliika yaa abbaa yaa mucaa hogga nyaataa deemtu bismillah jee shuf cufti keessan hoggaa asii galtan joollee teessan xixiqqootti waan kana himaa yoo duraan himtanii jiraatan irra deebii isinii haa ta'u yoo duraan himuu baattan ammoo jalqaba isinii haa ta'u kasaaraan qabdan waa sadeen kun nyaatarratti ijoollee gurra buusa gurra keessa buusin sodaatin Bismillah jii hogga nyaatuu deemtu hogga dhuydus bismillah jii mirgaan nyaadhu gama sitti aanu nyaadhu naan jedhan jee nabiin sallallahu alaihi wasallam masii galaa la waan sadeen kana hanqina irratti argamu ijoollee barshee daa'imaa bar ijoolluma xixiqqoo waa qabattu maatii mee kun xiqqaadha jedhanii hin dhiisan.